Turanii illee hin tursiisini. Qoy ati qoy waa si gaafadha. Ati kana ennoo kinniisa mana nu guurtee akkana gootu. Kana kinniinni booddee warri nu harkaa jirtu odoo warri nu harkaa fite ofiitti illee si galaa jiru isa duduba olii gadi yeroo fi ni jechi. Dhistee sumaan teeteet niin qaaxa namallee Kana qarqaaruun maal beektu akkana bakka goote? dhiis sharaa neeraa waraanini waa ofii illee hojjetaa jirta miti. Teetee Qoy eegina mucaan hangafaas taa'ee saree hojii taphataa jiru na gargaara. Kan mucaan kan keetaa maaliif si gargaarani? Maa sharaa neeraa waraan ture. Bakka inni illee taa'ee inni illee Kanneen mana nu guurtee ofiitti illee galaan jiru. Odoo horii qabaanne horii nu harka fixaa jiru itti nu harka hiite. Seeraan inni jila kina asiin gogaa irra hin jiru. Bila shaadis kana kinniisa ennoo nu roobnu seena maal godhaa jiru. Kinoo asiin seeraan inni furate. Dhiisaa ta'u bakka na qarqaaraa. Gogaa irra hin jiru illee. Homaan ta'u. Naa godhaatti. Bilaashi warqi irra dhukkuba amma ammaan tara roobni jedha roobni jedha bullussa. Eega goote kanallee akkana shafattuufi. Haa ta'u dhiisi. Kinniin eessaatti dudu? Qaawwi kinoo argaa jirtu. Kanannoo walitti xaxxaxxee Dhiisi sharaa neeraa kutaarta. Lamuu namoota agoobariin kukkutin. Agoobarii afur moo meeqa fixxeen gaaguruma xaxachuuf. Qoya waasi qabadhu. Ati gagircaa kan katamaa katamaa dhaxxee katamaa bittu kan kan dhoqqee xafaxaftuuf dhoqqee leeni. Mana jaafuu ittiin galu wanni kunnis. Maanuun bitu moree birriin harka galaa? Maal qabu? Nama bunaa shukkaraa si kadhadhu na kennita malee maa yookaan harka galaara. Manuma taa'aa jirti. Ijoolleen illee manuma jirti. Yoo. Ila kanallee seeraan ni furata. Ila kanallee seeraan ni furata. Abbaa gammadaa. Abbaa Daraartu nagaa jirtu. Nagaan Fayyaa Abbaa Daraartu nagaa akkam jirtu? Nagaa Fayyaa Abbaa Daraartu fayyaan nagaa jirtu. Nagaa baga jiraattan gaa. Amiin amiin Adda Daraartu Gammadaa. Nagaa Nagaa. fayyaa Adda Daraartu Fayyaa. gaarii jirtu. Mimmi barcuma isiniif deem. Akkam jirtan? Kottu taa. Abbaa Daraartu Kottu taa abbaa gammadaa. nagaa jirtani? Kottu taa ka. Baay'ee toleen teenye. Ta'a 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 tola. Hin teenna. Nagaa jirtani? Nagaan Fayyaa fayyaa. kana nagaa fayyaa keessa. Haadha Daraartu mee buna ifiti. Bunaan dhugeetuma dhufe rakkoon qabu haadha Daraartuu hin xaarina. Hin xaarina. Maa ta'an hin dhugdi. Rakkoon qabu nagaa isin. Nagaan Alaamaatiin sa'aamaatiin nagaa. Hunduu isaatu nagaa. Amannaa qaban. Kuni maal inni? Maaliif beena duduba dhoqqee loonii kan olii waliif faalteetuma namichi bosona tuyyuu akkanaa waliif lafa xafaxafteeti gaagura itteeti hinoo amma gibbiin kun buluun kinnisa bicha. Bareedaa iyyuu beekiddiifni doo isaan amma amala. Odoo horiin nu cite faa horiin harka fixaa horii man qabnu boollee malee. Maal beekum bee waa ajaa'ibaati. Kun waa ajaa'ibaati amma doo baay'isan. Ajaa'ibuu ittiin Ajaa'ibaati maal badabbaa Daraartuu kana doo gaagura kana baay'isanii fa'a baadiyyaa kana keessatti dhaqanii kinniifni kun baay'ee bakka bootaa baay'ee itti gala baay'ee. Amma kabiraallee hin jira. Kenaa waa hinoo gibbii kan argaa jirtu gibbiin kun. Kinniifni Iddoon godhaan kubbaa maa. kinniifni keessa hin jiraa fi Ila kana achi kana akka lakkoon qabdi. kubbaan keessa hin jiru. Godhaan kana gara dhaqee lallaale. Taasisu waan qabdi wanti. Bareeda bareeda odoo ka gircaa saffaa odoo argatte. Kan gircaa bitadha inni nama jidde kana ajaa waliin maxxanfaxeeti gannoo itti ultee ajaa fuutti hin galu. Nagamoo deemtanii jira. Naga'uma abbaa daraartu. Ko'ummaa wayii garmalee na qabatee kinoo nama re'ii narraa gabbaaftu ooletii narraa gayyaa sooyii dhabee rakkadhee isin bira dhufe, nama wayiillee tokkomaa gaafadhee jennaani warra abbaa daraartu kana ijoollee wayii jirtii mee inni isinii kennuu danda'a, ijoollee mana gargaartu haguma ji'a 6 wayiitiif barbaade, ijoollee wayii naa kennitaniif barbaade. Abbaa daraartu, wanta re'ii narraa yaaftu ooletii manarraa yaaftu. Kinoo xiqqittiin tuni ila xiqqittiin kan argitanii xiqqittiin tuni haadha bishaafaa bobbaan burqaa burqisuu tana dhaqee bishaafaa waraabaa galaaniif. Kun guddichi kun mootu akkanuma cadhisee saree hojii qabachuu malee uummata akka hin beeku. Ookinnaan bahee bootee inni ol hin beeku galgala nuggal. Kana kun yoo akka isinii sarmuu kana guddicha kanaan hin galattanii. Lakki, kun guddichi kun isiniifuu iyyuu ta'aan jiru. Kun amma nama akkanaallee hin barbaadu. Hojjetaa ree kun isinuyyuu baay'ee rakkisaa jira na fakkaate. Noollee lakkee manu rakkisa. Haati daraartu diqqitti sana waan saniif sarmiti natti hin fakkaanne kaan. Odoo na sarbite isiillee naa kadhadha, isiillee hin diddu. Ijoollee xiqqoo xiqqoo ta'an odoo naa kennitani. Qo'ee ati maaliif barbaadde, qonnaa immoo tooletiiti? An odoo argadhe lachuuma barbaada. Amma ko'ummaan na jiru hoolo tama ila qeemarraa akkana gannaa yaaftu diqqittiitu silaa naa taate, xiqqoo tana odoo naa kennitanii. Silaa guddaan kun amma namaallee ajajamu, namni gana ga'e kun guddate namaallee ajajamu. Xiqqoma tana mee yoo onnettani aguma ji'a 6 bicha. Eshi kagaa haadha daraartuu kana sarmituu haadha daraartuu yaamee maqoo godhadheetii gaafadha. Gaafadha. Ati akkana narraa beeka. Akkana baa. Tole, mari'adhaa. Haadha daraartuu. Haadha daraartuu. Koommee koo. Kootu dubbatan. Abbaa daraartuu maal jedhamee jaarsi? Abbaa daraartuu jaarsa akka jedhu. Ko'ummaa wayitii rakkoo qabaa. Waanuma nama re'in irraa gayyaa dhabee gurbatti ta'e xiqqittan argite isii naa kennii. Waa. Jaabichaadhe. Waa abbaa. Daamatii xiqqishuu tana kennee booda namichi irraa horii baay'ee qaba. Osoo na ilaa lafeen caccabee yoo daa'ima. Qoy, na nyaachuu adda booree amma na nyaachuu adda. Hin kennu, lakki, an daa'ima hin kennu. Daa'ima xiqqishuu tana osoo booda namichi irraa horii baay'ee qaba. Osoo booda horiin kun horiin nama aarsaatu hin beektaa. Maa osoo lafeen na ilaa cabee yoo daa'ima akka godhadhu. Ijoolleen tiyya abbaa daraartuu yoo akkana iddoo kana keessa deemte anaa gaaddisa, yoo maxxansumaan nyaadhe na wajjin nyaattee hin jettu, bishaan nyaattee na wajjin nyaattee hin jettu, haa ta'etu wani namicha ambaatti kan hin jiru jedhan. Qoy, na nyaachuu adda booree maal siyaa godhuu barbaadde? Bakka daa'ima hin kennu. Akkuma ji'a 6 timirtii ennoo timirtii keessaa baheeti, waggaa sana keessaa baheeti, waggaa gisee kaan mootu re'ee wayii binneef re'ee haa guddatuuf akkasii haa baratu, akkana lafa teettee daabattee tola horii guyyaa barattu maa. Maa horii eeguu haa baratu, maa inni maa edaa barumsa keessaa baay'uu. Qoy, na nyaachuu adda mooreetiin midhaan takkitti hin qabnu, maasaan ta'e taboolota gobolee gubbaa sunillee tabadde, maasaa rabbaa haadhati irta kunillee tabadde, maal nyaachuu adda, na nyaachuu adda. Bakka yoo mana bakka wannumaan ta'e haa ta'ani, anuma wajjin hin kennu gabaree. Wanta nyaadhaa nyaatanii. Ee, bakka yoo qoqa Ati maal nyaachuu adda? Bakka yoo Na nyaachuu qoqa oole maas nyaadhama.